qulqullina barnootaa mirkaneessuudhaaf sirna barnoota gaarii qabaachuun dhimmoota barbaachisoo ta'an keessaa iddoo guddaa qaba. Sirna barnoota sirrii ta'e manneen barnootaa keessatti yommuu diriire qabxiin barattootaa akka fooyya'u taasisa. Sirna barnootaa tokko akka hojii irratti ooluuf immoo dhimmamtoonni hedduun guutamuun barbaachisaadha. Qooda bahattoota barnootaa, barataan, barsiisaan, bulchiinsa mana barnootaaf maatiin barattootaa qulqullina barnootaa mirkaneessuudhaaf tokkummaan galma qabaachuun barbaachisaaf isa ijoodha. Qulqullina barnootaa fooyya'insa qabu naannoo tokko keessatti, magaalaa tokko keessatti yommuu mirkanaa'e qabxiin barattootaa akka fooyya'us ni taasisa. Gama kanaan magaalaa Jimmaa keessatti qabxii barattootaa fooyyessuu keessatti maaltu hojjetamaa jira? Keessattuu barattoota kutaa 12ffaa qormaata biyyaalessaa fudhachuuf qophaa'aa jiran deeggarsa akkamii argachaa jiru? Waqtii gannaa kana keessatti manneetiin barnootaa deeggarsa akkamii isaaniif taasisaa jiru jennee magaalaa Jimmaa mana barumsaa sadarkaa 2ffaa Jireen keessatti barattoota kutaa 12ffaa wajjin turtii goonee jirra. Manni barumsaa Jireen sadarkaa 2ffaas barattootaaf tajaajila akkamii kennaa jira? Waliigala magaalaa Jimmaa keessatti sochiin baruuf barsiisuu yeroo gannaa kana maal fakkaata jechuun waajjira barnootaa magaalaa Jimmaa wajjin turtii gooneerra hanga xumura qophii keenyaatti nu faana bu'aa. Barnoonni hundumaaf barnoota, ibsaa jireenyaatti barnoota. Lammiin barnootaan qarame biyya ijaara, barnoota cimaa. Filannoon cimaan barnoota. Magaalaa Jimmaa keessatti manni barumsaa sadarkaa 2ffaa kan mootummaa fi kan dhuunfaa 16 kan argaman yoo ta'u 8 kan mootummaadha. Manneen barnootaa 8 kana keessaa 2 yeroo ammaa barattoota kutaa 12ffaa qormaata kan fudhachiisan miti. Jarreen lamaan kun bara 2015tti qormaata biyyaalessaa barattootaaf laachuu baatanus manneen barnootaa 6 keessatti barattoota kutaa 12ffaa qabxii gaarii qormaata biyyaalessaa akka galmeessisaniif barattootni barnoota gannaa argachuu irratti argamu. Gama kanaan manni barumsaa sadarkaa 2ffaa Jireen waqtii gannaa kana keessatti barattoota deeggaruu irratti barsiisonni barnoota kennaa jiru. Manni kitaabaa banamee barattoota akka kitaaba dubbisan qo'achuuf deeggarsa isaaniif taasifamaa jira. Barattoota 300 ol ta'anus sagantaa kanaan fayyadamuu irratti argamu. Sagantichi deeggarsa akkamii isiniif taasise jennee barattoota mana barumsaa sadarkaa 2ffaa Jireen muraasa isaanii haasofsiisnee jirra. Barattuu Aliyaa Naasir, Mubiinaa Muusaa, Boontuu Tasfaa, barataa Sabboonsaa Yaazaachoo, Mudassir Shee Sultaan waliinis turtii goonee jirra. Qabxii olaanaa fiduudhaaf mana barumsaa keenyaatti barnoota dabalataa kan idileetiin alatti nuuf laatamaa jira. Akkasumas manni kitaabaa kan keenya torban guutuu sanbata xiqqaa dabalatee banaa jira. Sa'aatii barbaanne itti dhufnee dubbisuu dandeenya. Akkasumas barsiisonni keenya illee gaafilee biyyoolessaa baroota darbanii hojjechuudhaan mudannoo akka nu irraa argannu nuuf taasisaa jiru. Akkasumas kitaabota adda addaa dabalataan dubbisuudhaaf qabxii olaanaa fiduudhaaf qophii irra jirra. Barnoonni dabalataa nuu kennamuun isaa faayidaan isaa inni tokkoffaan yeroo manatti dubbifnu gaafilee nuun gallee namoota gaafannu hin qabnu. Amma garuu erga mana barumsaa dhufnee asitti dubbisnu ijoolleedhaan wal argina. Waan nuun galle wal gaafachaa, wantoota immoo nuufis hin galle barsiisota gaafachaa akkasitti dubbisaa jirra. Manni barumsaa keenya qabxii olaanaa akka nuuf hinnuuf gargaarsa cimaa nuuf taasisaa jira. Yerootti fayyadamuu irratti guyyaa kan keenya guyyaa hamma yeroo nuu qabnu yeroo muraasa isumaayyuu immoo seeraan itti fayyadamuudhaaf wantoota mana barnootaatti qo'annee galle osoo bubbulchinee hin danisin har'a barannee galle har'uma irra deebifnee yoo ilaalle yeroo kan keenya osoo hin qisaasessin barnoota kan keenya baratne irratti xiyyeeffannoo kennine sa'aatii firii qabnu hundayyuu barnootaaf kennine dubbisuudha. Hamma fakkeenyaaf
yoon guyyaarraa maatii gargaara ta'e sa'aatiin boqonnaa argadhetti barnoota kan koo sagantaa itti baafadhee qopheeffadhee manatti dubbisuudhaaf nan yaalaa jechuudha. Yeroo muraasaaf kana keessatti kitaabota hammoonaatti baranne hunda dubbisnee sichi waliin geenyenne itti cinqamuudhaaf wantoota baranne keessaa irraa ilaaluu hunda bira dubbifnee hin geenyaatti yeroo xiqqoo kana keessatti ni cima. Kanaafuu gaafilee qormaata duraan kennaman hojjechuu yeroo gaafii sana hojjennu mata duree gaafiin sun irraa bahe sana bannee hamma ilaalaa deemnuun hammi nuti intiraansiidhaaf itti qophoofnu baay'ataa deema. Kanaafuu of cinquu dhiifne sa'aatii bal'aa qabna jennee of amansiifne gaafii sa'aatiitti argannu keessatti gaafota jiran hunda hojjennee daftara kan keenya kitaabota dabalataa tokkos irratti daballee yeroo dubbifne yeroo muraasa keessatti carraa gaariidha finnee qabxii olaanaa galmeessifne jedheen amana garaagara. Haalli ittiin barsiisonni deeggarsa nuuf gochaa jiranis gama tiitooriyaaliitiinis ta'e gama barnoota dabalataatiinis baay'ee gaariidha. Manni kitaabaa keenyas akkuma beekamu bal'ina guddaas qaba. Kitaabolee barbaachisoo ta'an baay'eenis keessatti argamu. Barataan achi keessatti waan gaafatee dhabus hin qabu. Kitaaba barbaanne fuunee dubbisuudhaaf iddoo gaanis ta'e kitaabni gaanis jira. Akkasumas mana kitaabichaa keessa kan hojjettu yeroodhaan dhuftee mana kitaabichaatti nuuf argamuudhaan mana kitaabichaa nuuf saaqxee barattoonni akka dubbisan nu godhu. Akkasumas gama mana barumsaatiin barsiisotaatiinis immoo barsiisonni ganna kana nu barsiisanis yeroo darban kan nu barsiisaa turanis iddoowwan ijoo irratti xiyyeeffachuudhaan barumsa gaatee nuuf kennaa jiru. Nuunis gama keenyaan immoo amma dandeenyu mana keessattis ta'e mana kitaabaa dhufuudhaan dubbisnee qophaa'aa jirra. Mana barumsaa jireenya sadarkaa lammaffaan baradhaa kanan baradhu kutaa 12 barumsa gannaas kunuun barsiisaa jiru barumsa dabalataa jechuudha. Nus immoo guruuppiidhaan wal galmeessinee barumsa qo'ataarraa qormaanni keenyas nu qaqqabeera waan ta'eef hin qo'ataarraa haala hojii keenyaas immoo sirreessinee sagantaatti baafannee sagantaa hojii kana godhannee sagantaa qo'annaas kana godhannee qo'ataarraa asittis immoo ijoollee baay'ee wal qaabne laayibariis immoo gallee qo'ataarraa jenna. Manni barumsaa keenya waan baay'ee nu deeggaraa jira. Laayibirariillee amma guyyaa guutuu nuuf bananii guyyaa guutuu keessa dubbisaa jirra. Akka dabalataatti immoo barnoota gannaa kana barachaa jirra. Barsiisota baay'ee ciccimoo qabna. Amma isaan akka gaarii nu gargaaru. Akka dabalataatti immoo amma barnoota osoo hin baratiin nu jalaa darbe waayifaayi nuuf galchanii yuutuubii irraa barnoota adda addaa buusaati asitti dubbisaa jirra, asitti ilaalaa jirra. Waan baay'ee nu gargaaraa jiru barsiisonni keenyas. Haala barnoota kennuu ilaalchisee amma kan nuti irra jirru qormaata qoramuudhaaf jecha qophiirra jirra. Ji'a gannaa kana keessa fakkeenya amma barnoota idilee guyyaa qajeeloo irraa hanga jimaataa jechuudha. Akka idileetti sa'aatii 2 walakkaa irraa kaasnee hanga sa'aatii 6tti kan nuti barataa jirru. Barnoota kanaan faayidaan nuti argataa jirru hedduudha. Fakkeenyaaf amma yeroo garaagaraa kitaabni tun xumuramin hafu jira. Kitaaba tun xumuramin hafu sana amma ganna kana keessa bakka buufataa irraa jechuudha. Dabalataan manni kitaaba banaan guyyoota guutuu guyyaa sanbataatiin alatti jechuudha. Banamee kitaaba guutuuwwan kan of keessaa qabu achi gallee ganamaan hanga galgalaatti kan dubbisaa jirudha jechuudha. Ammas dabalataan qormaata baraan duraan barattoonni qoramaa turan barsiisonni irra deebiidhaan kan jedhanu ibsanuu kennanii akka nuti gaaffii deebinuuf jecha tattaaffiin taasifamaa jiru baay'ee gammachiisaadha jechuudha. Barattoonni kun ijoolleen shamarranii jabaatanii yoo baratan iddoo guddaa ga'uuf haalli yeroo ammaa jiru gaarii waan ta'eef jabaatanii barachuutu ijoollee shamarranii irraa eegama jedhu. Yerootti sirnaan fayyadamnaan ammoo dhimmi bu'aa qabeessa nama hin taasisne hin jiru waan ta'eef yeroo ofiittis sirnaan fayyadamuun kan yeroo isaatti sirnaan fayyadame iddoo barbaade qaqqabuu danda'a waan ta'eef kanarratti xiyyeeffachuun barbaachisaadha jedhu. Gama biraatiin bara teekinooloojii ta'us miidiyaa hawaasaa barattootaaf barbaachisus miidiyaa hawaasaa fayyadaman adda baafatanii kan barnootaaf nama fayyadu irratti yeroo isaanii kennuu akka qabanuuf sooshaal miidiyaa yeroo isaanii guban irratti cinqamuu akka hin qabnes barattootaaf dhaamanii jiru. Ijoolleen shamarranii ni dandeenya wanti hin danda'amne hin jiru. Jalqaba sammuu ofii amansiisuudha. Sammuu kan ofii amansiisee kana nan fida kana nan hojjedha jennaan wanti hin hojjetamne hin jiru.
Kanaafuu nutis akkuma ijoollee dhiirotaa sa'aatii qabnu irratti barnoota keenyatti cimnee barnoota keenya seeraan hordofnee nuyis iddoo guddaa ga'uu dandeenya. Anis akka barattuu tokkootti sa'aatiin qabutti fayyadamuudhaan barnoota naaf kenname seeraan dubbisee itti fayyadamee anis qabxii olaanaa nan galmeessisa jedheetanii amana. An qabxii olaanaa galmeessuudhaafi tokko mana barumsaa dhufee tiitoriyaalis nan baradha. Lammaffaa immoo mana keessatti yeroo naaf ga'u sagantaa baafadhee irratti sagantaadhaan mana keessatti yeroo maatii gargaaruu qabuttis maatii gargaaree yeroon immoo barumsa koo dubbisuu qabutti dubbisee kanan guyyaa dubbise immoo halkan sa'aatii 9 keessas ka'uudhaan irra deebi'ee dubbisee qabxii gaarii galmeessuudhaaf immoo jabaadhee dubbisaan jira ammanaa danda'a. Qabxiin dhufaa jiru nu gammachiiseeras nuufis immoo mooraalii nuuf ta'eera. Akka jabaannee dubbifnuuf kaka'umsa nuuf ta'eera. Barsiisonni keenyas jajjabinni isaan mana barumsaa keessatti nuuf laatanii mana barumsaa keenya akka waamsisuu qabnutti nu jajjabeessu. Sanarraan kan ka'e hin jajjabaannee hin dubbisna kun ka'umsa tokko nuuf ta'eera. Haalli naamusaa fi nageenya mana barumsaa keenya keessa jirus akka qabxiin keenya fooyya'aa ta'uu fi ga'ee guddaa taphateera jechuudha. Akka kootti shamarraniin kanan gorsu yoo jiraate yeroo isaaniitti akka seeraan fayyadamanii yeroo qaban hundumaatti sa'aatii maatii isaanii gargaaruu qabanitti maatii isaanii gargaaranii sa'aatii irraa hafe immoo daftarii isaanii wajjiniin akka dabarsanii miidiyaalee hawaasaa garaagaraa irratti yeroo isaanii gubuu akka hin qabnee fi yeroo isaanii sirnaan akka fayyadamanii gorsa. An akka barataa tokkootti wanti guddaan kaayyoodha. Barataan tokko kaayyoo qabaatee bor achirran gaha jedhee waan guddaa tokko karoorfatee baheera taanaan sa'aatii isaatti fayyadamuun dirqama ta'a. Sa'aatii hankootti fakkeenyaaf ammaan ganama galgala sa'aatii hankoo karooratti baasee mana bakka ciisichaa hankootti adda baasee achirratti sagantaa baafadheen kan mana barumsaa gama kamiinan barataa wajjiniin mari'adhee barataa wajjiniin yaada wal jijjiiree wajjiniin baradhaa gara barsiisotaatiin sa'aatii barsiisonni kennuu danda'an akkamittiin gaaffii akkamii waan rakkise akkamittiin gara barsiisaatiin deeggarsa argadhaa. Dabalataa yeroo mana galee jedhe barnoota immoo bifa kanaan naa kenname akkamittiin qabadhaa. Gama kamiinan qormaata deebisuu danda'a waan jedhamu gara barataa wajjiniin barsiisota mana barumsaa keenyaa wajjiniin hanga kutaa ciisicha bakka ciisichaa hankootitti jechuudha. Sagantaadhaan karoorfadheeti kan adeemaa jiru. Inni kun kaayyoo bor bakka sanan gahaa jijjiirama ofirraa kaasee hanga biyyoolessaatti akka barataa tokkootti bor nan fidaa jedhee yaada. Yeroon dubbisu yeroo sammuun kootti na gammadu. Guyyaa kana keessaa sa'aatii sammuun koo dubbisuudha naa mijata ta'e taa'ee dubbiseen waan dubbise sana immoo nootii gabaabseen haala naa qabamuu danda'u nan qabadha nootii wayii. Nootii xiqqoo tokko qabadheen yaada sana ergan qabadhee jalqabaa hanga xumuraatti amma fakkeenyaaf sochii garaagaraa asirraa keessifichi socho'uu hin jaalladhu hamma sa'aatiin murteeffadhe sanatti. Hamma sanatti taa'ee hanga murteeffadhe dubbiseen achirraa barnoota koo cufee ba'a. Ammas ergan boqonnaa fudhadhee ka'een sa'aatii sammuun kootti gammadu irra caalaatti kan nama dubbisuudhaan akka kootti kan itti karoorfadhu jechuudha. Akkuma sana immoo waan dubbisee bor gaafan amma deebisee kan biraa dubbisuudhaa ka'u isan sila dubbise utuu waraqaa sana dubbisin yaada akkanaa kana ta'uusaa maal ta'uusaa bifa kanaan sila ilaalee ka'een isa fuulduraatti immoo ammas deebi'ee jalqaba jechuudha. Yuunitii isaatiin kan hin karoorfadhee deemu bifa kanaan jechuudha. Qormaanni amma baay'ee nutti dhiyaateera waan ta'eef yeroo keenya akka gaariitti fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha. Ani akka nama tokkotti ganamarraa kaasee asitti barnoota ganaa kanan baradha. Achiin booda immoo guyyaa guutuu amma laayibirariitti dubbisna yeroo keenya haalaan itti fayyadamu jechuudha. Erga laayibirariin cufamee boodallee asitti daree duwwaa keessa barsiisonni keenya kan nuuf qopheessanii jira. Achi keessa ni dubbisna. Achiin booda immoo galgala galleeti waan yuutuubiirraa buusnee san feesbuukii maal fayyadamuu dhiisneeti yeroo nama baay'ee nutti dhiyaateera waan ta'eef waan yuutuubiirraa buusnee san sirriitti intanii jenna jechuudha. Ni ilaalla jechuudha. Teekinooloojii fayyadamuun nama tokkoof waan barbaachisaadha. Nama tokkoof immoo waan hin barbaachisne jechuun feesbuukii fayyadamu teelegiraama kana fayyadamuun baay'ee nu miidha. Maaliif amma yeroon keenya baay'ee xiqqoodha waan ta'eef osoo itti yaadiin baay'ee nutti asisiisan. Kanaaf amma feesbuukii teelegiraama kan instaagiraamii kana fayyadamuurraa yuutuubiirraa barsiisonni baay'ee jechuudha. Viidiyoo barsiisaniiti viidiyoo hojjetaniiti nuuf gadhiisaa jiru. Barnoota kana immoo sirnaan barachuu dhiisneeti feesbuukii fi teelegiraama kan fayyadamuun baay'ee nu miidha jechuudha. Kanaaf mee maal gorsita?
Kanaaf hanga dandeenyu hanga hin fayyadamina osoo hin ta'in hanga dandeenyu YouTube irraa waan baay'ee buusaati waan intini barachuu dandeenyuuf waan biraa barachuurraa jechuun amma Facebook irratti waan fayyadamnu baay'ees miti. Waan fayyadamnu sammuu nuti qorumsa deemaa irra waan ta'eef qorumsa kana darbuuf immoo yeroo keenya sirriitti fayyadamuu qabna jedhee yaada. Kanaaf barattoonni keenya waan yeroo wifi argannu illee viidiyoo buusaati ilaaluurraa Facebook waan biraa fayyadamuun baay'ee nu miidha jedheen gorsa jechuudha. Barnoonni hundumaaf barnoota ibsaa jireenyaatti barnoota. Lamni barnoota qarame biyya ijaara barnoota cimaa. Filannoon cimaan barnoota karoomsa jaadaan moosisa imaana gootota kaleessa barnoota qulqulluun jabeessa gootonni seenaa darbanii dhaamsi dhalootaaf qabanii mirgaa falmachuu lammii koo cimaa baraadhaa jedhanii. Sadarkaa biyyaalessaatti barattoota qacalee qormaata biyyaalessaa qabxii olaanaa galmeessan keessaa barattoonni magaalaa Jimmaa qabxii olaanaa galmeessisuudhaan sadarkaa biyyaalessaatti sadarkaa tokkoffaa irratti kan argaman fakkeenya ta'uu kan danda'an magaalaa Jimmaa keessaa bahaa jiru. Barataa Caalaa Adaana waggoota 4 darbe keessatti sadarkaa biyyaalessaatti tokkoffaa ba'ee yeroo ammaa kana Kooriyaa Kibbaa keessatti barnoota isaa hordofuu irratti argama. Ijoolleen mana barumsaa jireen sadarkaa lammaffaa haasofsiisnes barattoota isaaf kanneen biroo fakkeenya godhachuudhaan isaanis jabaatanii iddoo guddaa ga'uudhaaf haamilee guddaa akka qaban dubbatu. Gama qabxiin gaariin galmaa'uu akka Jimmaatti ilaalchisee barattoonni fuuldura keenya deemanii akka biyyaatti illee sadarkaa Afrikaatti illee barnoota bakka garaagaraa biyya garaagaraa deemanii maqaan jaraa waamaaru gaafa maqaan jaraa kaafamu nuyi fi kaayyoo keenya akka nuti cibsannuudhaaf sirriitti nu gargaara. Amma barattoota hedduun asirraa kan bahan qabxii olaanaa kan fidan kan sirriitti nama gammachiisu jira. Isa kana ilaaluudhaan immoo ani amma akka barataa tokkootti akkamittiin hojjedhee bakka jaraa sana ga'a. Manni barumsaa sadarkaa lammaffaa jireen manneen barnootaa mootummaa magaalaa Jimmaatti barattoota hedduu barsiisan qabxiin barattootaa yeroodhaa gara yerootti fooyyee argamsiisaa jiran keessaa tokkodha. Hoogganaan mana barumsaa sadarkaa lammaffaa jireen barsiisaa Fiqaaduu Zallaqaas barattoonni qabxii gaarii akka galmeessisanuuf yeroo gannaa kana keessatti hojii ajaa'ibaa hojjechaa jirra jedhu. Akkuma beekamu manni barumsaa jireen sadarkaa lammaffaa mana barumsaa akka magaalaatti mana barumsaa guddaa barattoota 3,700 ol keessummeessu akkasumas istaafii akaadaamik istaaf gara nama 90 kan inni qabu. Akkuma kanaan barattoonni keenya qabxiin olaanaas bara baraan kan galmeeffamu mana barumsaa kana. Kanaaf bara kanas kan wantoonni adda isa godhu yoo jiraate hojiin gannaa hooggansi mana barumsaa hundinuu mooraa mana barumsaa keessa jira. Hojiin keenya inni guddaan hojii ganna kana hojii gaarii ganna kana hojjennutu bona nu tasgabbeessa waan ta'eef kun manneen barnootaatiif yeroo boqonnaa qophiiti. Sana bukkeetti immoo barattoota kutaa 12ffaa qormaataaf qophaa'an qabna. Barattoonni kun mana barumsaa irraa hamma fagaataniin adeemsa baruu barsiistaa barnootaa keessaa bahaatti kan isaan adeeman. Ijoolleen kun akka hin deemne barsiisota keenya wajjin barattoota keenya wajjin gamtaa keenya wajjin teenyee mari'annee guyyaa manni barumsaa cufameetii eegalee akkuma argitan nama guyyaa hadhaatti barattoota keenya kana barsiisaati kan nuti jiru. Kaayyoon isaa inni guddaan wajjin mana barumsaa keessatti hojjetamu inni guddaan qabxii barataa fooyyeessuudha.
bara darbee bara qormaata biyyoolessaa bara 2013-14 keessatti ijoolleen 600 ol fidan yoon jiraanne illee parsantii 50 ol yuunivarsiitii galchineerra nuti. Kanaan kun ijoollee keenyaaf akkasumas guddaa ta'eera. Bara kana garuu ijoollee keenya adda baafnee irratti xiyyeeffannee 600 ol fiduu danda'u kan jenne ijoollee addaa qabna. Naannoo ijoollee 7-8 ta'an 600 ol. Barattoota kanis kan ittiin waliigal kan isaanis karoorfatanii jiran barataan keenya baratee manatti deebi'uu hin qabudha. Waggaa 12 ta'abee maatiin ciinqabee barsiisee gara manaatti deebi'uu hin qabu. Kanaaf jaallatamees jibbamees qabxii haaraa galmeessuun dirqama barataa tokkoof. Isaan qofa sun ta'in nuufis dirqama keenya waan ta'eef maali hojiin kan barnootaa kamuu kan hojjetamu qabxii barataa fooyyessuudha waan ta'eef sanarratti xiyyeeffannaa addaa kennineeti bara kanas akkuma ilaaltan gara barattoota 300 ol barataati kan isaan jiranu barsiisonni gara 16 irratti hirmaataa jiru. Barattoota kutaa 12ffaa bara kana qoramni fanta adda isa godhu ispoonsarii kan ta'u mana barumsaati kan isaanii. Kan isa warra kaanii ofii isaaniitti kaffalu nuti garuu barattoota kutaa 12ffaatiif manni barumsaa ganna bona guutuu barsiisaa ture. Sanbata xinnaa ganama barsiisota adda duree ta'an best teacher best student inni adda baafnee ijoollee qabxii gaarii galmeessu kan jenne deeggaraatii kan turre waan ta'eef ammas hojiidhuma sanarratti hojjetaatii kan jiru. Itti gaafatamaa itti aanaa waajjira barnootaa magaalaa Jimmaa obbo Ahmad Abbaa Maccaa ji'oota gannaa kana keessatti manneen barnootaa keenya hundi barattoota kutaa 12ffaa akka xiyyeeffannaa cimaan barnoota dabalataa kennan hojiitti akka galan gochuuf bara 2014 yeroo manni barumsaa xumurame keessatti waliigaltee addaa mallatteessuudhaan yaada tokkummaatiin hojiitti galame yeroo ammaa bu'aa qabeessa ta'aa jiras jedhanii jiru. Nuti akka waajjira barnootaa magaalaa Jimmaatti barattoota kan mootummaa naannoo 3,000 siqanuu fi kan dhuunfaa naannoo 2,000 siqanu naannoo 5,000 fooyi alana qoruudhaaf ka'aa jirra jechuudha. Kana keessaa manni barumsaa mootummaa 8 jedheera. 2 tokko mana barumsaa addaa yuunivarsiitii Jimmaa keessatti ijoolleen 9 irraa eegaltee amma qophii barnootaarra jirtu jechuudha. Sun hin fattansiisu jechuudha yookiin hin qorsiisu jechuudha. Inni kaan ifa boruu dheengaddaa argitanii jettanii ifa boruudha inni bara kana eegalee sun keessa hin jiru jechuudha. Mana barumsaa 6 qabna. Mana barumsaa 6 kanatti akkuma mansiin jedhee barattoota kanaa wajjin agriimantii gooneetu. Maal agriimantii goonee yoonaan jettee tokko manni barumsaa isiniif banaa ta'a. Barsiisonni gaataan barsiisonni isin filattan isiniif akka inni jiraatu ni goona. Kanaaf immoo dura bu'aa keessanii wajjin immoo agriimantii yookiin waliigaltee ni goona. Dura bu'aan mana barumsaa keessaa guyyaa tokko osoo hin dhabamin akka inni taa'ee wanta hin barbaadan sin cina dhaabbatu hin goona. Hojii addaas qabna waan ta'eedhaaf kanaan waliigallee mana barumsaa kan keenya 6 jiranu keessatti yeroo ammaatu deemnee waan arginu taanee jennee manni barumsaa tokko cufamee hin jiru jechuudha. Laayibreeriin banaadha. Dijitaaliin ammaa banaadha. Wanti ijoolleen waayifaadhaan wal qabatee aksees gootee argattu wanti hariin banaadha. Barattoonni kan keenya haala ajaa'ibuun yeroo ammaa kana mana barumsaatti illee qo'ataa jirti. Akkuma siinsii kaaftee jette maaliif faayidaan isaa? Ijoolleen kun bakkeetti bahanii qo'achuu danda'anu maaliif barsiisaa wajjin liinkeejii uumuu qaban wanti jedhu ijoolleen kun kitaaba fudhatanii dubbisanii qo'achuu hin danda'ani. Garuu gaafii jaratti dhiyaate akka barsiisaa sanaa biratti geessanii hojjechiifachuu irratti xiqqoosi waan eenyu ta'uuf barsiisaanii fi barataan
walumaa wajjin otoo illee kaffaltii addaa hin argatin jechuudha. Otoo illee deeggarsa addaa waajjira barnootaa irraa hin argatin akkuma silasiin jedhe miira hawaasummaatiin kakka'e yeroo ammaa mana barumsaa ja'an qopheessuu qabnu keessatti barattoonni kan keenya wanti hariin reedii ta'ee jenna haalli jarriitti qo'ataa jirantu jira. Milkaa'ina barnootaa mooraa mana barumsaa keessatti akka diriiruuf naamusni barattootaa jiraachuun barbaachisaadha. Gama kanaan dura rakkoowwan hedduu kan turan ta'uu maatiin barattootaa koree maatii barattootaa obbo Dibaabaa Guddataan nutti himanii jiru. Obbo Dibaabaan koree maatii barattootaa mana barumsaa Jireen sadarkaa lammaffaati. Rakkina mana barumsaa hiikuudhaaf mana barumsaa waliin qindoomina cimaadhaan koreen maatii barattootaa hojjechaa jiraachuu dubbatu. Dhimmoota garaagaraa kan barataa, kan barsiisaa, bulchiinsa mana barumsaa irratti waliin hojjechaa jira jedhu. Amma ammaatti gaa'e asitti ijoollee barattuufis warri barsiisus waa hundaa'uu walii galanii nan jiru rakkoo jirus waa hundaanuu rakkoon akka hin dhalanne ijoolleenis akka badambitti barattu barsiisanis akka gaariitti barsiisu. Waa kana hundaa'u ammananii jirutti jechaadha. Ammaas as keessa hojjedhutti waa hunda kana keessa deemeetan dhufnee ilaallaa. Waajjira kana keessatti dammoo kifilii afurmoo akkana hojjennee jirra. Isaan wajjin tokko taanee jechaadha gaata kanaan isaatu. Ijoollee rakkattes ijoollee xinnoo dadhabdee duubatti deebi'uudhaaf jireenya nawannoo ittis kanas deebi'aa jedhannee akka baratan akka fayyadaman waa hunda kana isaan wajjin tokko taanee baay'ee hojjetaa jirra jechaadha. Warri kun egaa amma warri as jiru warri barsiisu kunis isaanis kana ijoollee sana qarqaaraa akka hin baane akka hin deemne akka fayyadaman rakkoo hin jiraates immoo rakkoo kana bakka tokkotti wajjin tokko taanee rakkoo kana hiinne ijoolleen akka barattu jennee kana isaan wajjin baay'ee hojjetaa jirra iyyuu gaa'ee ammas nan jirus rakkoon xinnoo olaalamuudhaa jedhes walitti bakka tokko teenyee wal geenyee rakkoo sanis hiinnee ijoolleenis akka walitti hin buune namnis akka walitti hin buune manni barnootaa kunis akka guddaatti akka deemu akka guddaatti akka ilaalamu warra waliitis dhufanii akka nu ilaalanii rakkoo keenyas rakkoo jirus isaanis dhufanii akka nu hiikan kana wajjin dubbanna isaan wajjin gizee hundaa'uu dhufnu jechaadha. Kana na hojjetaa jirru amma ammaatti gaa'innan taajjabe amma ammaatti waa wanni isaa tollee amma ammaatti nan duraanirra amma akka gaariitti deemaa jira. Waan guddaa ilaalamaa jira. Duraan rakkoon xinnoo hin jiraayyuu amma rakkoon hin jiru rakkoon tokkos hin jiru hundumtu walii galee tokko ta'ee kanaan dura gaa ijoolleen duraanis hin barattu duraan walitti buutii karaa barachuudhaaf hin galanii waa hunda waan ta'eef duraan kana tureeyyu amma immoo nu egaa warra jiru wajjinis warra isaanii wajjinis tokko ta'anii bakka tokko dhaabbannee wajjin haasofne ijoolleen akka mandara keessas karaa hin deemnes akka hin deemne ijoollees akka mana barnootaa akka deemuu isaanis ijoollee kana akka isin ilaaltan nu asitti immoo isaan ilaalla wanni kun tolfamee akkatti deemu jennee waan hunda kana wajjin hojjennee booda gaa olaalloo amma waan gaariitti dhufaa jira amma waan hundumti isaatu xuruu deemaa jira amma waan hundaa'u. Ani gorsu barsiisanis sa'aatii isaa eegee galee barsiisuu tokko kana barataanis ganamaan bahee
barachuu sa'aatii daqiiqaa sanii dabarsuu isaanii barbaachisu sa'aatii kennameef galanii badambiitti barachuu isaan barbaachisa. Barsiisaanis immoo sa'aatii san eegee galee barsiisuu isaan barbaachisa. Jarri kun lamaanuu kana lamaan akka walii galanii badambiitti baratanii isaanis badambiitti barsiisanii obaanii qabxii guddaa fiduu hin danda'ama. Tokko galee tokko duubatti tamaariin dhufee as tamaariin duubatti hafuun jechaan gaa'e rakkoo guddaadha jechaadha kanaan. Waan kana ta'eef amma ammaatti illee waan baay'ee warra as jiru wajjinis baay'ee walitti haasa'aa jirra. Barsiisanis sa'aatitti akka dhufu. Warri baratus sa'aatitti akka dhufan. Kana dhufanii badambiitti hoo baratanii qabxii guddaa fiduu hin danda'u waan gaariitti deemuu hin danda'ama nan jedhu gaa. Durabaa mana barumsaa jireen sadarkaa lammaffaa barsiisaa Fiqaaduu Zallaqaa yeroo ammaa kana naamusa barattootaa fooyyessuu mana kitaabaa mijeessuu kutaa laaboraatoorii tajaajila sirnaan akka kennan gochuudhaaf qooda bahattoota garaagaraa kan akka yuunivarsiitii Jimmaa wajjiniin qindoominaan hojjechuun rakkoo mana barumsichaa hiikuudhaaf ciminaan hojjetamaa jira jedhanii jiru. Kanaan dura manni barumsaa keenya kun kan inni beekamu walitti bu'iinsa gareetiin aadaa adda addaa mooraa mana barumsaa keessa kan akkasiiti. Bara darbee garuu guyyaa tokkoof mooraa mana barumsaa keenya keessatti ijoolleen gareedhaan walitti hin buune. Muuxannoo kana eessaayyuu hin fidne poolisii bakkeetti dhaabneetii miti. Ijoolleedhuma keenya sirriitti abbummaadhaaf itti kenneeti. Hojii kana cimsineetti fuudha. Barsiisaa keenya dipaartimentiidhaan raayyaadhaan ijaaruudha. Sun qisaasa'ina barnootaa guddaa nu hambisee jira. Barsiisaan ofii isaaniitiin akka wal deeggaru dipaartimentiitiin rakkoo jiru akka walii hiikaa deemu gochuun keenya sana cimsineetti fuudha. Sana alatti dabalataan egaa hojiiwwan jalqabne cimsineetti fuudha. Qulqullina barnootaa mirkaneessuu keessatti laayibraariin keenya akka magaalaatti laayibraarii guddaa qabna. Laayibraarii kana dijitaalaayizdii gochuudhaaf already qophii keenya xumureerra yuunivarsiitiin Jimmaa gara kompiitara 50 deeggarsa nu godhee jira. Isa already gara siistamaatti galchuudhaaf qophii irra jirra. Inni guddaa laaboraatooriin keenya sadanuu qophaa'aadha. Rakkoon isaa inni guddaan kan waajjira barnootaa wajjinis waliin dubbataa ture rakkoo ogeessaati. Inni egaa bara dhufu fala argata. Nus akka keenyaatti yuunivarsiitii Jimmaatii wajjin wanti jalqabnee jira barsiisotuma qabnu kana amma ogeessa eegnutti barsiisonni haala ittiin tajaajilu ta'an already xumura ji'a kanaatti leenjii sagantaa qabsiifneerra yuunivarsiitii Jimmaa wajjin barsiisota saayinsii uumamaatiif leenjii nu kennu. Achuma battalatti laaboraatoorii keenyas faankshinaal ta'a. Barnoonni hundumaaf barnoota ibsaa jireenyaatti barnoota. Lammiin barnoota qarame biyya ijaara barnoota cimaa. Filannoon cimaan barnoota. Taa'umsa jaadaan moosisa. Imaana gootota kaleessa. Barnoota qulqulluun jabeessa. Gootonni seenaa darbanii. Dhaamsi dhalootaaf qabanii. Mirga falmachuu lammii koo cimaa bararraa jedhanii. Mana barumsaa sadarkaa lammaffaa jireen keessatti barattoota gargaaruu keessatti barsiisota hirmaachaa jiran keessaa barsiisaa Chirannat Kaasaa'eef barsiisaa Ridaa Abbaa Fiixaa yeroo gannaa kana keessatti barattoota kutaa 12ffaa barsiisaatu jiranuu arginee haasofsiisnee ni jirra. Mana barumsaa jireen sadarkaa lammaffaa keessatti barnoota Ingiliffaaf seenaa barsiisuu barsiisota kana lamaaniif barattoota yeroo gannaa kana deeggarsa dirqama lammummaa keessan bahachuu keessatti maaltu isinitti dhaga'amee jira? Barattoonni yommuu qabxii gaarii galmeessisan barsiisotatti
miira akkamiititti dhaga'ama jennee gaafannee ni jirra. Erga barnoonni idilee dhaabbate asii barnoota gannaa kana akka mana barumsaa keenyatti barattoota keenya kutaa 12 ga'umsuudhaaf ani barsiisaa kutaa 12ffaa barsiisaa jirudha amma. Kanaaf barattoota keenya qabxii gaarii akka galmeessisanii fi barnoota gannaa kana guyyaa gaafa manni barnootaa kun cufamu irratti barattootas informi gochuudhaan maatii barattootaa kanattis himuudhaani barattoonni gara mana barumsaa keenyattis sirna barnoota gannaa kanatti deebi'anii barachaa jiru. Isaanis haalli ittiin adeemaa jiru kun haala gaariirra jirra jechuudha. Barattoonni haala gaariidhaan barataa jiru. Sagantaa tokkoon hanga daqiiqaa 50 daree seennee barsiisaa jirra. Kanaaf barattoonni kaayyoonni guddaan barataan qabxii gaarii fidee akka sadarkaa barnoota olaanootti darbu gochuudha jechuudha. Kanaaf haala gaariidhaan barattoonni keenya barataa jiru nutis barsiisaa jirra. Kana gochuudhaaf immoo wantootni poorshinii kanaan durallee xinnoo kabarin ta'in isas kabar gochaa akkasumas immoo gaaffilee interaansii bara garaagaraa barattoota hojjechuudhaan waliin hojjechuudhaani barattoonni bara dhufutti qabxii gaarii galmeessanii akka barnoota sadarkaa olaanaatti tarkaanfatan gochuudhaaf gochaa jirra jechuudha. Barsiisummaa jechuun faajjii baay'ee barbaada baay'ee. Barsiisummaan yoo itti amantee galtan barsiisummaa ulfaataadha baay'ee. Tokko hawaasa keessa waan baateenaan barsiisummaan yoo barsiisummaa sirma fedhiidhaan yookiin faayidaadhaan madaaltoo ta'e barsiisummaan atumtu barsiisaatti ta'uu hin dandeessu. Aktuwaalii hojiin barsiisaa beekamaadha. Nuti ergi barumsa gannaa kana xumurree kaaniin booddee yookiin barsiisaa fi guddaa ergi xumurree kaaniin booddee teenyee mari'anneeti akka barsiisaa Ingiliffaatti ijoollee kan maal gochuu qabna. Guyyaa ganna kanaaf ijoolleen kun bakka hin taane deemuu danda'u. Kanaaf qabxii gaarii ijoollee keenya waan ta'e bu'aa keenya waan ta'ennaan bu'aan jaraa boruu imeejiin keenya waan baduuf maal gochuu qabna ijoollee kana qabuu qabna inni itti mari'anneeti. Faayidaa jennee hin galle amma ganna kan barsiisaa jiru ijoollee jechuudha. Kanaaf mari'annee walii gallee qabeenyi nuti barsiisaa qabxii barataan galmeessu ta'uu isaati amma kan naagalu simmee kana irratti maal jettu? Fakkeenyaaf nuti namoonni biraa yoo daldala fudhannee fakki jirri qarshii madalamuu danda'u qotee bulaan fakkeenyaaf qotichaatti madalamuu danda'u nuti garuu kan qabnu barataa waan ta'ennaan barataan immoo kan itti madalu immoo qabxisa waan ta'enna nuuf ijaaf ija tokko itti qabxii barataa keenya fiduu jechuudha. Yoo qabxiin fin nuti akka hin jirreetti akka hin barsiifneetti akka hin jiraanneetti duwwaa biraan qabnu mind satisfaction kana malee hin qabnu nuti ilmoo ciniinfattee deessee fakkii ilmoon kee obade itti gaddisa barsiifnee bu'aa hunda keessa baanee dhufnee barsiifnee ijoollee kana daree dhaabbannee barsiifnee ijoollee qabxii finne kan awwala kan nu ceephoo sammuu keenya kan nama kana waasamis kan barbaadu kana jenneeti amma nuti itti gallee ganna kana marnee kan bartaa jiru itti qophaanee maree maal gochuu qabna innee maree akka dipaartimentii maree ganna kennu mana barumsaatiin waliin dubbannee manni barumsaa waan nu mijeessee barsa gaafannee ganna kana teenyee qophii cimaan ijoollee kun barsiisaa jirra jechuudha. Amma itti qophaa'anii gaaffii adda addaa hojjetaa jirraa fi ijoollee kana ijoollee gorsaa jirraanii maal gochuu qabu kaayyoon jaramaa inni awwala barumsa duwwaame kan kennuufi maal gochuu qabu ergi baratan maal gochuu qabu biyyi keenya mala barbaade fuuldura kana irratti kanaaf waan barataniif maatiin maal durraa eega maatiin fida amaana kan nu kennee deeme maatiin dhufanii gaafa ayyaana maatii waliin dubbanneera maatii wajjin waa'ee barumsaa dubbanneera sila hoggansa kaasaa turanii. Cirraa kan dubbannee maatii amansiifnee ijoollee kan barsiisuu qabne ijoollee yoo xiqqaate karaa ijoollee 300 wayitii mooraa kan jiran kan barsiisaa jiru ganna kana jechuudha. Kanaaf ittuma awwaluma kaafnee korfannee qabnanu qabxii gaarii fudhaa jennee amma ana akka barsiisaa seenaa ana akka barsiisaa Ingiliffaatti barsiisaa Irreenaas gosa sooshaaliin fan barsiisaa jira jechuudha. Kanaaf qabxii gaarii fiduun abdii guddaa qabna halkan guyyaa hojjetaa jira gaaffii adda kan hojjetaa gaaffii yoo xiqqaate kan maatii gaaffii 10 achi hojjetaa jiru ijoolleedha. Madorii tokkoon barsiifna salaan booda achi keessaa maaltu bayyannee gaafannaaf ijoolleen walii gallee maalis waliin gaaffii hojjechaa jirra ergixeenyaan ijoolleen qabxii gaarii fiduu itti kan abdaan jiru Ija jami mana, semu bilisusa, ija
itti gaafatamaa ittaanaa waajjira barnootaa magaalaa Jimmaa obbo Ahmad Abbaa Maccaa sirna barnootaa magaalaa keenya keessatti sirnaan akka lafa qabatee bu'aan barnootaa firii gaarii akka argamsiisuuf sirna deeggarsaaf hordoffii cimsuu hawaasa mana barumsaa akka deeggarsa taasisu kakaasuu irratti hojjetamaa jira jedhanii jiru. Barnoonni kan keenya riiformii barbaada. Namnis riiformii barbaada. Akkaataan ati tuggantus riiformii barbaada jechuudha. Kana keessaa kan hojjetame inni ajaa'ibaa isa kana jechuudha. Maaliif jennaanii waajjirri barnootaa kan inni taa'ee fi akka namni yookiin barsiisaan qindaa'ee deemuudhaaf sanaan nuti waajjirarraa kaasee hojjetaa kan keenya deeggarsaaf hordoffiidhaan kilaasteraan qoonnee akka ni qabatu ni goona. Siyaarrisii 9 qabna amma gara 13tti kan nuti eenyu taane qoonnee jirru jechuudha. Haala kanaan kurmaanaan barsiisaa kan keenyaan yookiin dura bu'aa kan keenyaan walitti dhufna. Leenjiin barsiisota keenyaa hin kennama. Haalli ittiin hoogganamu cheekliiftiitti waajjirarraa. Cheekliiftiin sun kan of danda'e qaba. Haala yeroo kurmaana tokkoffaa keessatti maal hojjechuu qaba. Boqonnaa qophii keessatti maal hojjechuu qabna. Hojii kennaa irratti maal hojjechuu qabna. Haala ammas immoo sanaan booddee gaafa kana gabbuufnee kaane ciminni keenya isa kami hanqinni keenya isa kami. Hanqinaaf ciminatu hin ta'in ciminni ijoo isa kami hanqinni ijoo isa kami. Kurmaana moo ittaanutti moo maal hojjechuu qabna waan jedhu dura bu'oota kan keenyaa wajjin adda baafnee kan waliin gamaggamnu ta'a. Hanqinni ijoo jettanii barnoota keessatti magaalaa Jimmaatti ilaaltan maali? Hanqinni ijoo nuti jennee barnoota magaalaa keessatti barsiisaan keenya aktiif ta'uu qaba. Barsiisaan immoo nurraa sooramaan bahee bakka bu'uu qaba jennee hojjechuudhaaf akka qabnu hanqina jennee fudhannee baane bara 2014 keessatti inni guddaan inni nu hojjenne hanqina ijoo sana furuudha. Sana keessatti mootummaan naannoo Oromiyaa yookiin immoo biiroon barnootaa naannoo wanti inni hojjete keessaa ergasii barsiisaan jijjiirraadhaan kan inni dhufu. Jijjiirraa kana 50-50 akka godhannuu fi ijoollee hojjechuu dandeessu. Ijoollee immoo 50 hojjechuu dandeessu kana akka nuti qaxarannu godheera jechuudha. Sana keessatti alana waajjirri barnootaa bulchiisa magaalaatii wajjin walii galee warra sooroma qaban wajjin walii galee ijoollee cocollee qaxalee ta'an galaniillee barsiisuu akkaataa ergamatti kennameen kan bakka bu'anu kan irratti hojjenne jechuudha. Sanaan cimina hanqina ijoo jennee qabanne sana keessaa hamma ta'e furuu dandeenyeerra jechuudha. Mana barumsaa akkana amanee ilmoo isaatti ergatee ilmoo kan ko'achinaa walitti jedhee amanee oolu deeggaruun isaaf itti xiqqaata malee ittiin guddatu jechuudha. Kanaaf deeggarsi kan keessan mana barumsaatiif taasiftan, barnootaaf taasiftan, hawaasa barsiisaatiif taasiftan akka waan bu'aa guddaa qabuutti fudhattanii osoo walirraan kutiin akka manneetiin barnootaa deeggartanuu maqaa waajjira barnootaatiin galatoomaa isinii jedha isiniif ibsaa jechuun barbaada. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya qophii barnootaa FM OBN 88.9 Jimmarraa qophii barattoota kutaa 12ffaa mana barumsaa jireenya sadarkaa 2ffaa keessatti taasisaa jiran sochii mana barumsichaaf hirmaannaa maatii sochii waajjirri barnootaa maal hojjechaa akka jiran kan isiniif dhiyeessine muuxannoo gaariidha jennee abdannaa. Qophicha qopheessee kan isiniif dhiyeesse Lammaa Gammadaan ture. Horaa bulaa. Furtuu guddinaa bu'uura jijjiiramaa barnoota. Doofummaa mancaasee
sammuuti kan biyya ijaaru barnoota qaroomaan jiraatu barnoota madda beekumsaati barnoota barnoonni hundumaa barnoota ibsa jireenyaati barnoota. Addunyaa tolu barnoota qulqulluu ijaara. Uumama dacheerraa sirnaan qoratanii. Kan ogummaa jedhe kalaqa isaanii. Kan of waamsisanii addunyaa gubbaatti. Ejjitiin milkaa'u bu'aa barnootaati. Yaa barsiisa beekumsa arjoomtee kan qartu sammuu bu'aan barataa dasiini kan ibsamu gumaachi kee yoomillee hin dagatamu. Yaa barataa abbaan biyyaa boruu dirqama qabdaa. Addunyaa jijjiiruuf barata gumaacha guddaatu boruuf seeggata gumaacha guddaatu boruuf seeggata. Baradhaa